Gaafa kaan laal bilaattaa san gartaa laal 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 gumaamaa ni haranii bakka tanatti laa bakka tana fakkaata obboleeyya kiyya wallaahi. Bakki gaafa kaan biiftuun taa'ittee gumaamaa keessa keessi. Kunoo shaaraan shaaraa tana na fakkaatte, kunoo bakka qaalichi dhaabbatu tana gara duubaa laa sibiila san jala. Gumaamaa gaarii akka tattaa'u kana laala laala. Mee na laalamoo naannuma tana jedhanii. Egaa. Odoo barmeela gumaamaa illee bira dhufee waan takka illee asillee hin jirani. Yaa obboleeyyan kiyya wallaahi nu barmeela gumaamaati laa kun. Egaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota kiyya kan nagaa qabdan fayyaadha jirtan. Jira kun alhamdulillah galanni rabbi kan nagaa qabdan fayyaadha. Kuma jira wallahi alhamdulillah egaa har'a deebinee jira. Har'a Bilaal hin barbaade jechuun har'a deemu jira. Bakka isaan itti darban hunda egaa bakka dhiyootan isaan itti mucaa itti darban san hunda deemetti achi ilaala jechuun deemu jira. Obboleeyyan kiyya yaa wal jajjabaadhaa mucaa kana ofirra akka itti baafnu nama hin qabnu obboleeyyan kiyya nuti. Odoo nama heddummeeffannee keessaa nama qabaanne nama nu wajji barbaade iddoo garre har'a akkanan taanu kun olaa barmeela sanillee barmeelli naannoo gumaamaallee kun kana fuuga obboleeyyan kiyya rabbi nu haa gargaaru gaa'e har'a gaata dhumaatin har'a ta akhiraat balaa bilaal barbaaduu kiyya akhira insha Allah rabbi nu haa agarsiisu rabbi nu haa qunnamsiisu obboleeyyan kiyya. Wardattis hin deebine nama kophaadha deddeebu jira obboleeyyan kiyya. Innaa gaa nama wallaahi gaa odoo nama hedduu qabaanne har'a akkatti taanu asirra yaanee eegata afaan hin babbannu. Nama dhabaaf gaa bilaa torbaan meeqa ala ta'a. Abrahaamis akkana nurra akkana ta'ee maraatee ala deemu jira. Kanaafuu obboleeyyan kiyya gaa nuti. Wallaahi obboleeyyan kiyya wallaahi hedduu takka wallaahi dararamne obboleeyyan kiyya rabbiin furmaata nu haa kennu insha Allah du'aa'ii nu godhaa du'aa'ii sirri nu godhaa obboleeyyan kiyya mucaa kana mucaa ilmoo xiqqoo tanaa garaa nu nyaate obboleeyyan kiyya gaa insha Allah rabbi hanga ta akhiraati beekadhu gaa har'a yoon hin bilaa dhabe gaa manumatti nagraa biltutti dhaqa malee hin dhiisu waa kana naftu wallaahi alhamdulillah nafta kun hin baasa. Insha Allah. Kun ofii tiyyaan kaameeraa qabadhee deemu jira obboleeyya kiyya wallaahi nama ninnaa namaa dhabu saahiba otoo qabaanne sila kana insha Allah rabbi irra naa dhaabu kunoo barmeelli gaafa gumaamaa kunillee obboleeyya kiyya gaa kun akkatti shaara deemee viidiyoo mara malee nama odoo nama hedduu qabaanne saahiboota heddummeeffannee qabaanne har'a baatii takka guutuu ga'uu jira obboleessa yeroo bilaa kana argee hin dhaafne manatti deebisuu yaa obboleessa ilaalaa insha Allah rabbiin nu haa qanneessisu wallaahi hedduu takka nama akka mataa kiyyatti gubatutti jira wallaahi gubadhe gubadhe gubadheetu jira wallaahi lafee gubadhee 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 garaan na gubadhe akka ta'u wallaaletti jira. Kunoo akkamatti gaa guyyaa guyyaan roorroo nutti deemu jira garaan nu gubatee mucaa xiqqaa kan akkam goone yaa obboleeyyan kiyya laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah mee mataan nu dhukkube ani kunoo wartatti hin deebine wartaan kophaa deemu jirti yaa obboleeyyan kiyya hasbunallah ni'mal wakiil hasbunallah ni'mal wakiil yaa rabbi nu mul'ise yaa rabbi kiyya irra naa dhaabe yaa rabbi mucaa xiqqaa shaara darbanii. Kunoo amma obboleeyyan kiyya garaa naqatti waan taanu wallaalee garuu kana guyyuma wal garuu walla dhabeetu jira isaan qunnamuu wal qunnamuu dadhabnee jira obboleeyyan haati siirii lafa balleessiti ah yaa rabbi yaa rabbi yaa khaalida na qunneessi yaa rabbi irra na dhaabi yaa rabbi irra na dhaabi asilleen taata usmaaniin gaa ol deemee bakka gumaamaa san gaa laala boo rabbi irra na haa dhaabu wallaahi lazii ah yaa obboleeyyan kiyya inshaa Allah ga rabbi irra na haa dhaabu oo du'aa'ii godha du'aa'ii godha yaa oromoo tiyya du'aa'ii sirriitti nu godha yaa obboleeyyan kiyya. Yaa obboleeyyan kiyya egaa yaa oromootti dirmadhaa mucaa xiqqaa kana oromoon warra yamantuun waa takka garaa nutti jajjabaattaniiti hambaatu nama baasanii kee mucaa kana maali mucaa wardaa kana hin baafne yaa obboleeyyan kiyya. Siboo maal maa mee haastummaan Oromooti maaluma isin goonee mucaa kanatti hin dirmanne yaa obboleeyyan kiyya maan dirmanne namaan dirmanne yaa obboleeyyan kiyya bara waan takka akka taanu mataan nu dhukkubee bara akka taanu wallaalee jira wallaahi yaa obboleeyyan kiyya egaa way bilaal way bilaal way bilaal way bilaal way bilaal eessan dhaqaree haaba mee karuma kana fakkaatan ol deemee ilaala gaa Uwa barmeela kanatti yoo darbanii barmeela kana maddi asii miire obboleeyyan kiyya noolaa barmeela gumaama. Yaa obboleeyyan kiyya akkamatti gaa deemu jiraanis Egaa akka ta'u wallaalitti jira kara itti deemu mataan dawwaqee dawwaqee. Yaa Oromooti yaa du'aa nu godha yaa Oromoo bal'aa. Yaa saba bal'aa. Isin malee maal qabna yaa obboleeyyan kiyya? Eh? Isin malee nama hin qabnu yaa obboleeyyan kiyyaati. Inshaa Allah didi. Du'aa nu godha yaa obboleeyyan kiyya mucaa kana akka nu baa'u. Namatti nu iyyaa yaa Oromoo ilmoo xiqqoon sun maraatte shaara jirti yaa obboleeyyan kiyya. Huccuun baranii xoofanii bakka isaan kaan hin beeknu. Egaa obboleeyyan kiyya. Way garaan na gubatee garaan na gubatee hara deemu wallaalee fi yaa rabbii kiyya asuman deema. Mee asuman deema yaa obboleeyyan kiyya. Way jiru way jiru way jiru way jiru addunyaa kana qabdi gaa akkam taanaree biyya tana keessatti haati bilaal maraatte nu harkatti. Wallaahi isumaa jecha Faraqaa mucaa xiqqaa kanaa jechuun wallaahi hojii tiyyarallee beetiin mucaa kanaa jecha akkatti haradara deemu jira. Yaa obboleeyyan kiyya. Mee du'aa nu godhaa gaa rabbi nu haa mul'isu mee. Bakka isaan dhaqasanii bakka isaan gaa bakka isaan gumaamaa keessa kaansan gaa achin dhaqee ilaala gaa obboleeyyan kiyya. Inshaa Allah. Inshaa Allah du'aa nu godhaa yaa Oromoo tiyya. Waay biiftuun garaa nu gubde yaa obboleeyyan kiyya. Biiftuun garaa nu madeessite nu madeessite. Karatti yaa nu wallaalle jaan jennee yaa hojii obboleeyyan kiyya wallaahi dhugaa dhugaa yoo feete wallaahi waan haasofnu waan dubbannu hin beeknu. Garaan na gubate afaan wallaahi akka ilmoo ofii dhalee takkatti garaan na gubatu jira wallaahi akka akkamin taame mee akkamin ta'a. Waay. Way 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 way. Abrahaamii fi Biiftuun takkatti nu dalage. Ah. Yaa obboleeyyan kiyya egaa. Mee bakka isaan gumaamaa keessa taa'i asuma taa'i jettee miyyoo qaalitti gogoyduun sun biraa deemte sanii dhaqee har'a egaa naannoo sanin jira. Laa bakka tana egaa Fakkii gaaf duraa inni kaasan bakka tana yaa obboleeyyan kiyya. Kun eegumaa ni haran malee bakki too bakki too nama bakka tana na fakkaate garuu ani. Anis akka nama maraatutti hin gaha. Akkama shaara irra deemu jira yaa obboleeyyan kiyya. Maraatuun hangana olii hin jirtu yaa obboleeyyan kiyya. Rabbii keessa sodaatadha. Kunoo bakki toon bakka tana laa na fakkaatti. Egaa obboleeyyan kiyya. Waan ji'ee waan dhiise waan beeku obboleeyyan kiyya. Kunoo egaa naannoo tanatti naannoon bakki toon bakkuma tana na fakkaatti yaa obboleeyyan kiyya egaa an bakka muka dhaabbatu kana agartanii laa bakka gumaamaa duraan bakka tanatti darbamtu gumaamanii as na fakkaata bootan gumaama guurama haramtu fakkaata bakka tana ni haranii. Yaa obboleeyyan kiyya du'aa'ii nu godha du'aa'ii sirriitti nu godha. Yaa Oromoo tiyya obboleeyyan kiyya ani maraadhe isaan daranii maraatu jira wardaa daranii maraatu jira waan irraa haasa waan dubbatu hin beeku kun bakka tanan adda baafadha jedhin garaan taa'uu dadhabeetin bakka tana dhufeetin jira yaa obboleeyyan kiyya mee asumaa asi mee asumaan deemee asumaan deemee deeme gaa oomee nan laala sirra gad deemetti gaa bakka ta'u bakka gumaamaatti illee taate. Mee qawlii sanillee ilaali. Qawlii sanillee ilaala yaa obboleeyyan kiyya inshaa Allah rabbi waa yaa rabbi mucaa kana yaa rabbi ilmoo xiqqoo tanaa dirmadhu yaa rabbi fi mee ilmoo kichaa qaxara qabxe. Kunoo gaa barmeela olii san ni gartaniiti. Asillee bakka gumaamaatti darbani gaa bakka gumaamaatiin barbaadu jira yaa obboleeyyan kiyya. Naannoo tana naannoo bakka isaan itti geessan sani dhaqeetin jira gaala. Laalame. Laala kunoo keessallee dukkana keessi.